Kan eega dheengadda fuudhe sani maal taate ree maal beeka garaa kana keessa akka tokko goggodha. Wannummaan ati heerumtee osoo ji'a lamaa sadii hin gahin garaa keessa ka'ee si dhaabatu maaltu jira obboleetti tiyya yoo parastaamoolii dura garaa keessa si laafe ta'e malee. Ilmoo dura garaa keessa si godde garaa keessa si kaatu yoo ta'e malee wannummaan garaa keessa sun mucattii mucaa kiyyaati jette haati illee akkana akkaatee dhaabatti mucattii mucaa kiyyaati. Haga fuudha jedhee reefuyyuu ji'a 2 maal akka taate hin beeku ani. Kunoo garuma kana keessa ganamaa galgala mana yaalaati numa deemanii numa deemanii. Dooktor ebeluun bira fidanii ee dooktor ebeluun bira hoo geessanii ee maaliyyoo geessanii isii ka dooktoraatti hin jiru ka birooti gosse ka biraatitu nyaate. Suudaniidha Suudanii. Anuma wallaa osoo akkanatti dulloome hin gammada fayyaa qabdanii isin. Wallaahi rabbi narra gaadha akka amma jiru kanatti osoo dulloome hin gammada. Ee hunduu Osoo hin akkanatti gammada. waggaa 80 hanga waggaa 80 akkanatti deeme akka amma jiru kanatti nan gammada. Fayyaa qabdanii isin. Hunduu hin Qaama jaalata fayyaa na akkanatti qaba. osoo dulloome dhugaa rabbi. Hunduu hin jaalata akkuma dhaabbatan kanatti osoo dulloome. Cirrifte amma faaxeen gadi gadiin amma of yoo argite nyaata kunoo qadhoo tana feestaalii tana. Eega dheengadda fuudhe Dhugaa sani maal jettaadha taate ree haadha intalli maal afaan beeka garaa walitti kana keessa qabachuu akka tokko dadhabdee goggodha. miskiina tiyya dhugaa rabbi. Wannummaan ati heerumtee osoo ji'a lamaa sadii hin gahin garaa keessa ka'ee si dhaabatu maaltu jira obboleetti tiyya yoo parastaamoolii dura garaa keessa si laafe ta'e malee. Ilmoo dura garaa keessa si godde garaa keessa si kaatu yoo ta'e malee wannummaan garaa keessa sun mucattii mucaa kiyyaati jette haati illee akkana akkaatee dhaabatti mucattii mucaa kiyyaati. Kan eega dheengadda fuudhe Kan eega dheengadda fuudhe sani maal taate ree maal beeka garaa kana keessa akka tokko goggodha. Wannummaan ati heerumtee osoo ji'a lamaa sadii hin gahin garaa keessa ka'ee si dhaabatu maaltu jira obboleetti tiyya yoo parastaamoolii dura garaa keessa si laafe ta'e malee. Ilmoo dura garaa keessa si godde garaa keessa si kaatu yoo ta'e malee wannummaan garaa keessa sun mucattii mucaa kiyyaati jette haati illee akkana akkaatee dhaabatti mucattii mucaa kiyyaati. Haga fuudhee jedhee reefuyyuu ji'a 2 maal akka taate Maaliyyoo geessanii isii ka doktoraatti hin jiru ka birooti gosse ka biraatitu nyaate.